يا من يرى، يا من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل. يا من يرى ويرى مناط عروقها في نحرها والمخ من تلك العظام. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. فارونك ربيتي قلنك ربيتي كإسلام ما تنتي نقجيلشي أمنتي كنتي نقجيلشي أمنتي غاري أمنتي رفلتما كنن نقجيلشي إسا أجيفتو فمالي ولتي نفيدي نولافسي بكتك ولن نقبي. الحمد لله رب العالمين. فارونك ربيتي waan guyyaa awal yaadachiifnurraa waan naa kenname ka guyyaa awal yaadachiifnurraa anallee nama san rabbiin na haa godhu isinis nama san rabbiin isin haa godhu jedhaa. Xusnul khuluqi amala gaarii qabaatu. Namni amala gaarii qabu amalli gaariin namichaafillee abbaafillee nama biraatiifillee gaarii. Namni amala badaa qabu lubbuu isaatiifillee badduu, lubbuu isaatiifillee hamaa, nama biraatiifillee hama. Amala gaarii san rabbiin nu haa kennu, ka ufiillee gaarii nu tahee nama biraatiifillee gaarii tahu amala akkasii san rabbiin jaalataa. Rasuul alayhi salaatu wassalaam rabbiin ka erge ergamaa rabbii رسول عليه الصلاة والسلام كجد إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. ربين كان إرجع رسول عليه الصلاة والسلام حالك غاري هند أكبوتو فيج وان الراحة أمة أماندورا الروان في حالك غاري هند وان الراحة هند أكتم في أكبوت تمو فيج. رسول إرجمون عليه الصلاة والسلام أمنتين إسلاما كوني الرجالة أمنتي كته الرأوما إرجمتوت أنبيوت ربين إرجكيس نبي محمد الرأوما كته حالك غاري بوتو دان إرجميتو. Kanaafi haalli gaggaariin kun akka malee barbaachisaadha. Amala gaarii qabaatuun namni amala gaarii qabu lubbuu isaatiifillee tumse, diin isaatiifillee tumse. Namni amalli isaa badaa ammoo diin kanaanillee lole, lubbuu isaatiinillee lole jechuudha. Haalli gaggaariin kun warra rabbiin isaan wassafee ibaadu rahmaani jedheen kanatu haala gaggaarii qaba. Yoo ati amala gaarii qabaatte ati warra ibaadu rahmaana rabbiin jedhe san keessa jirta jechuudha. Rabbitti faarfadhu galata jechuudha. Rabbii keetiif galata galchi. Yoo ati amala gaarii qabaatte warra rabbiin wa ibaadu rahmaani alladhiina yamshuuna ala al-ardi hawna wa idhaa khaatabahum al-jaahiluuna qaaluu salaama. Warri kun warra amala gaarii qabu jechuudha. Ati amala kana qabaannaan ibaadu rahmaani warra rabbiin jedhe kana keessa tokko jechuudha atillee. Gabroonni rabbii alladhiina yamshuuna ala al-ardi hawna warra deemanii jedhe dachii tana gubbaa suutaan amalli isaanii gaarii ka tahe kana mantuuyne amala isaaniitiin kana mantuuyne dalagaa isaaniitiin kana mantuuyne kan namni cuftuu nagaha irraa bahu. Gabroonni rabbii warra akkasanii jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Yoo namni wallaalaan tokko ka waa isaaniin jedhullee taate, ka waa isa aarsu taate, dubbii isaan ka dubbiin ka isa darbatu taate, takkaa isa arrabsu taate, takkaa isa diqqeessu taate, qaaluu salaamaa nagahuma ka jedhaniin homaa miti waan ati jette san yoo qabaadhellee rabbi warra gorfamu na haa godhu jedhee obseetuma ka irra dabruu jedhe. Akkamitti akkana naan jetta jedheeni dubbii san caalu ka itti deebisuu miti, arraba san caalu ka itti deebisuu miti, arrabuma gaarii jecha gaarii ka itti deebisuu jedhe. Yoo namni wallaalaan tokko, namni amalli isaa badaa tokko yoo inni waa jedheeni, namni amalli isaa oo'aa tokko yoo inni waa jedheeni, jechuma laafaa dubbii san qabbaneessu ka jedhuun, jecha laafaa bishaan qabbanaa dubbii oo'ituu as deemtu san qabbaneessu ka itti gannaqu jechuudha. Warri akkasii suni warra amala gaarii qabu jechuu, ibaadur rahmaan, warra Rabbiin ibaadur rahmaan jedhuun, gabroota Rabbii jedhuun san jechu. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Warri amala gaggaarii qabu warra akkanaa kana jechu, ibaadu rahmaan, warra الذين يقولون, warra jedhanii, ربنا اصرف عنا. Ka ammallee teessumaanillee natti dhiyaatuu jedhe, ollaa walii ka qubannuu jedhe jannata keessatti, أحسنكم أخلاقا, nama amala gaarii qabuu jedhe. Yoo amaluma gaarii qabaatuudhaan ollaa Rasuulaa ka qubannu taate, amala keenya badaa san ofirraa lafa haa kennu, amala gaggaarii haa horannu. Xabiicaa agarteetiin amala badaa ka nama aarsu, ka nama lolchiisu, ka nama walitti nama buusu, ka ijoollee teetii walitti si buusu, ka warra keetii walitti si buusu, ka namaa banii aadamiin hundaa walitti si buusu, amala akkasiisan yoo ka qabaannu taate, amala san lafa keennee ollaa Rasuulaa yoo qubanne, maaltu nutti hafe? Ollaa Rasuulaa argatuun laaftumaan, ollaa Rasuulaa argatuun laaftumaan, jannata keessaa ka irraa olii argatuun amaluma gaarii qabaatuudhaan laaftuu miti. Yaa obboleeyyan kiyya, amala gaarii haa horannu. وأن أبغضكم إلي وأبعدكم مني مجلسا يوم القيامة. Irra jibbamaan namaa jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام guyyaa qiyaamaa na biratti jedhe, irra fagaataan namaa jedhe narraa, kaanillee isa arguun feene, ka inni illee na arguun feene, ka wal arguun dandeenye jechuudha. Ka hawdii Rasuula irraa dhoorgamu guyyaa qiyaamaa dheeboteetiin agartee dheebuu irraa, ka dheebuun itti jirtu, hawdii naanniga Rasuulaa laga agartee Rabbiin Rasuula Rabbiitii kenne achitti ceeha, achitti san dhuguuf deema, irraa dhoorgama jechuudha, irraa deebisan. Irra jibbamaan namaa jedhe na biratti jedhe, ka guyyaa qiyaamaa ammallee narraa fagaatuu jedhe, الثرثارون, warra dubbii heddummaatuu jedhe, haasawa heddummaatu, haasawa yoo haasawe addaan hin kunne jechuudha. Walitti dhaabee agartee walaloo walitti dhaabee, hayyummaa walitti dhaabee, yoomuma namni kun haasawa irraa bahaa namuu mataa qabateetuma ta'a. Haasawa hin beekaa, dubbii hin beekaa, dubbii isaa tan irraa hin bu'u. Fasaahummaa Rabbiin kenneefi, dubbii Rabbiin kenneefi, dubbii hin gabaabsu, dubbii irraa hin bu'u. Dubbii gabaabsuu barbaachisaa agartee, haga namni sirraa agartee waan takka sirraa caqasee, waan san sammuu keessatti qabatee haga si hifanne takkatti. Dubbiillee yoo beeyte irraa gabaabadhu, yookaan irraa gabaabadhu, haga namni si harka sirratti hin jibbine, haga namni nama hin hifachiifne takkatti jechuudha. Kanaaf irra jibbamaan namaa jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام kanarraa fagaatu jedhe guyyaa qiyaamaadha, الثرثارون والمتشدقون, warra haasawa heddummaatuu jedhe. Ammaas warra agartee dubbii yoo haasawu dubbii dheeressuu jedhe, dubbii addaan hin kunne. هو المتطاولون على الناس بكلامهم ويتكلم بملء فيه تفسحا وتعظيما له لكلامه. Wanni akkanatti dubbii tana dheeressee haasahuuf, wanni inni dubbii tana akkanatti walitti tarree galchee inni haasahuufi, dubbii beeka haa jedhaniif, ebelu haasawa beeka haa jedhaniif, haasawa irraa hin bu'u, akkasitti haasawaa jedhe, uf guddisuuf jecha jechuudha. Namni akkasii sun jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام, irra fagaataan namaa, irra jibbamaan namaa na biratti guyyaa qiyaamaa nama akkasiitiya. إن حسن الخلق سبب عظيم في دخول كثير من الكفار والمشركين في دين الله عز وجل. Amala gaarii yoo qabaatte agartee, sababaan ummanni kaafiraa ittiin diin Rabbii seenu tokko yoo ati amala gaarii qabaatte jechuudha. Amala gaarii yoo ati ka qabaattu taate, sababaan namni agartee Islaaman tahin Islaamummaa ittiin seenu tokko amala gaarii qabaatu. Sababaan namni tokko Islaamummaa irraa inni itti baqatu, Islaamummaa tana itti jibbu, ka duraan keessa jirullee itti jibbu, ka biraa ka sila alaa itti seenullee itti jibbu, yoo amala badaa namni qabaate jechuudha.